بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. كن درسي 49ffaa، درسي تحفة السنية يوكان إمو درسي أجرمات إن شاء الله. باب كن كرا باب ما عطفي الرجرة، باب عطفي كيسا حروف 10 لالة إطلاقات يجادا، تفصيلا إمو tokko tokko isiitiin harfii waawiin qaraanee lammaffaa irratti dhaabne jechaafa irratti alfa san qaraana. Lammaffaan alfaa'u، وهي للترتيب والتعقيب. فإن تني ترتيبا في تعقيبا، واو مطلق جمعي تجنة ترى، فإن أمو ترتيبا فيد جتشار والدرادو دوبان وانت سني معطوف في معطوف عليهن والدرادو دفن جتشو نفيد. تعقيب أما اللي عقب مسات، تعقيب جتشون تراخين قبو جتشار إران تر جتشار ولما هردفني osoo muhlaan baay'ee jidduu hin jiraatin akkasitti dhufan jechuu nu fayyaddi jechaadha fa'i. Ma'anaan tartiiba أن الثاني بعد الأول، inni lammataa ka duraatti aanee dhufe jechuu nuuf kenniti. Ma'anaan تعقيبه أنه عقيبه بلا مهلة، turuu maletti hin turre, akka hattaa taraakii fi muhlaa hin qabdu jecha fa'iin ittuma aanee dhufe jechaadha. Fakkeenyaaf نحو قدم الفرسان فالمشاة jechuudha. Akkanatti walirratti attafama. Warri fardaa dura galee, yoo warri fardaa mataan isaa ol duudee duubaan ol sute, warri lafoo yaa'ullee ittuma maxxananii galanii jechaadha. Ta'aqiiba jechuun walumatti aananii, waluma duraa duuba duruma oolan jechuu kenna malee walirraa turanii miti jechaadha. Kanaafuu tartiibni ta'aqiibaa kana jechaadha. إذا كان مجيء الفرسان سابقا ولم يكن بين قدوم الفريقين مهلة، jidduu turiin hin jiru jechaadha. Kana fakkaata ma'anaan fa'i. Inni sadaffaadha thummaadha. Thummaan tuni tartiiba nu fayyaddi. Akkuma fa'i tartiiba nu fayyaddee, garaagarummaan isiitii fi fa'i maali? مع التراخي، tuni taraakii qabdi jecha. Thummaan taraakii qabdi, addaan turiinsa qabdi, akka fa'iitii miti. Fa'i walitti aanan, معطوف معطوف عليهن walitti aanan. Thummaan immoo taraakii qabdi jechaadha, jidduun jara lamaanii turiinsatu jira. ومعنى الترتيب قد سبق نوف دبره. ومعنى التراخي أن بين الأول والثاني مهلة، جدو معطوف في معطوف عليه مهلات جرا، ترينسة جرا جتشارة. نحو أرسل الله موسى ثم عيسى ثم محمدا عليهم الصلاة والسلام. أما كوني مهلا يوجد kulliin hundi namaatu akkuma beeku, Rabbiin nabiyyii Muusaa in ergee, eegana ammoo waggaa dhibbootaan lakkaa'amu jidduu eega ture booda nabi Ciisaa ergee, akkasuma waggoota dhibbootaan lakkaa'amu eega ture booda nabi Muhammadin nagaaf rahman irratti haa jiraatu ergee jechaadha. Kanaafuu summaan akkanatti taraakii nu fayyaddi jechaadha. Inni afuraffaadha أو jecha awiidha. وهو للتخيير أو الإباحة، تخييرا في إباحة تاتي أو ينتني تخييرا filannoo, ibaahaan ammoo wanti tokko waan baqqaasisuu yookaan bakka insaaf jechaadha. Farqiin garaagarummaan jidduu jara lamaanii takhiiraa fi ibaahaadha. Takhiirri لا يجوز معه الجمع. تخيير wanti jedhamu tokko معطوفii fi معطوف عليهin walitti qabuun hin baqqa'u. Garaagarummaa takhiiraatii fi ibaahaati. Axxafamaa fi ka irratti axxafamu san walitti qabuun hin baqqa'u jechaadha. Shari'aatti illee akkasuma ibaahaan immoo يجوز معها الجمع، معطوف معطوف عليه walitti qabuun ni bakka ibaahaa. Garaagarummaan isaanii kana. Misaalli takhiira تزوج هندا أو أختها jenna. Amma kun takhiira. Akkanatti karoora kanaan owii yoo axxafte, Hindii fi obboleettii isii yoo walirratti axxafte, Hindi obboleeyyan lamaa walirratti fuudhuun waan hin taaneef takhiira jechaadha. Kanaafuu owiin tun maal nu fayyadde? Takhiira nu fayyadde jechaadha. Yaa Hindiin fuudhi, yaa obboleettii isii fuudhi jechaadha malee lamaa walirratti fuudhi jechuu miti. Osoo waawiin kataatu taate مطلق jam'iiti. Waan akkanaa waa hin axxaftu, owiitu axxafaa jechaadha. Misaalli ibaahaa ammoo. Udrus al-fiqha aw an-nahwa. Kuni ibaaha lachuun bakka barbaaddu fiqii baradhu yoo barbaadde nahwii baradhu lachuu hin bakka'a jechaadha. Lachuu hin bakka'a jechaadha. طيب، فإن لديك من الشرع دليلا على أنه لا يجوز الجمع بين هند وأختها بالزواج، ولا تشك في أنه يجوز الجمع بين الفقه والنحو بالدراسة جتشارا. أوين كان فكاتي إني شنفارا أميدا، وهي لطلب التعيين تعيين برباد الأفتاتسين إيغا همزة استفهاماتي تعيين. فكنف نحو أدرست الفقه من نحو فقه برد نحوي برد سين اقترانا تاتي جتش همزة استفهاماتي تاتت إيغانا تعيين وانتو طلب تعيين أكأتي نمتش كون أما أدرست الفقه أو النحو يروج إيغافتو عينوا في أكا نمتش مخاطبين فقه مو نحوي برد وان برد سن إبسوف تعيين عينوف إر بربادة يتشار. شنفان إسي كان إني جافارا إما تون immoo shartiin dalaydii shartiin isiin dalayduun immaan akka isiidha ta isii fakkaattu isii dura dabruudha. Isiin akkuma awiiti ma'anaa lachuu keessatti jechaadha. Ma'anaa awiin maal jennee turre takhiiraa fi ibaahaaf taati jennee dabarsine. Immaalleen yoo immaan akka isii takka dura dabarte akkuma awiin dalaydu takhiiraa fi ibaahaa nuuf dalaydii jechaadha. نحو قوله تعالى فشدوا الوثاق فإما منا بعد وإما فداء. إما نكا إسيدور دبرته إما لمتات حرفية فيتي جتشارة. ونحو أقسم تزوج إما هندا وإما أختها جتشو هندا دينا سلام عنانسي أكا أويت جنة الرجتشارة تخيرة أما. طيب تدرى أمو إباحة بل إسين جها فارتوني إسين تربة فارة بل إذا بل إنتوني إضراب أفتات إضراب جتشو معنا نساء جعل ما قبلها في حكم المسكوت عنه وان إسيدر دبرسن جتشون معطوف عليه سني أكموان إراج الإفهامي حكمي قرتني أكوان إساقتني جتشون itti laaluudha akka waan irraa cal'ifamee tokkotti isii laaluudha. Fakkeenyaaf maa jaa'a Muhammadun bal bakrun amma Muhammadin dhufne bal bakrun yeroo jedhu namni dhufe eenyuun tahare bakriin tahe jechaadha. Kanaafuu idraaba jedhama jechaadha. Idraaba jechuun hukmii maa qabla balii san Muhammadii san fakkeenyaaf hukmii maskuut anhu irraa cal'ifamee taasisuudha. Ka dhufe kamii bakrii jechaadha. Shartii qabdii shartiin isiin qabdu harfi atfi ta'uudhaaf waa lama. Inni dura macxuuf almacxuuf bihaan sun ka isiin axxabsuun mufrada ta'uu qaba jumlaa ta'uu hin qabu. Inni lammataa ammoo istifhaamni dura dabruu dhabuudha. Istifhaamni yoo ka dura dabru taate harfi atfii hin taatu. Kanaaf shartii kana lamaan yoo guuttatte ni axxafti jechaadha. إني سديتفارا لا جتودا وهي تنفي أما بعدها نفس الحكم الذي ثبت لما قبلها. حكمي كان درا ما قبل إسيتيف ما قبل لا تنا ثبت إرى نفياتي ما بعد إسيت الرا نفياتي جتشارا. فكناف جاء بكر لا خالد أما جاء بكر يروجلو جاء بكر يروجلو بكري كناف مالتو ثبته مجيئة ثبته بكري دفه جچودا لا خالد يوجلو خالد الراو مال نفياته مجيئة بكري ثبته سن خالد الرا نفياته جچارا. كنافو حكمي ما قبل سيت ثبت سن ما بعد سيت الرا نفياته جچارا. إني سغلفارا لكن وهي تدل على تقرير حكم ما قبلها وإثبات ضده لما بعدها جچارا. إسين نقجلتي لكن انتوني حكمي ما قبل إسي أقررت ثبت ضدي حكمي سني جچارا. أولا هنا قررت جچارا حكمي ما قبل إسيتيف معطوف عليه سنيف جچارا. إيغسي فعل حكمي سني ثبت كلمة اتسين تتأسي دوبا سنيف جتشارا. فكيناف لا أحب جدا Laa uhibbu alkasaalaa jedha. Amma maal aqarrarte asitti? Adama hubbii jechaadha. Adama hubbii nama gartanii waa ceemu tokko isa jaalatuu dhabuu aqarrarte. Eeganaa hoo ammoo faallaan kasaalaa maali? Mujtahida jechaadha. Laakinil mujtahidiin jedha jechaadha. Kanaafuu diddii kasaalaa sanii sabachiifte jechaadha limaa ba'da isiitiif. Wayushtaratu an yasbiqahaa nafyun aw nafyunillee sharxii nafyiin dura taruuf laa uhibbu jedhee nafyiin dura taree jira yookaan immoo nahyiin dura taruu qaba jechaadha. Tokko wa an yakuuna almacxuufu bihaa mufradan, macxuuf bihaan sunis mufrada tahuu qaba jechaadha. Waan laa yasbiqahaa waaw, waawillee dura dabruu qaba. Gaafa waaw dura dabrite, waaw itti xundooytee dura walaakin jenne, harfiin atfii waawattii taha jechaadha. Laakiniin ammoo axfii hin dalaydu gaafas jechaadha. طيب، إني كرنفا إني دما حتى لا وهي للتدريج والغاية. ولما نفيد تدريجا سوتا سوتا وانت سندمو غاية لين أمو معنى غاية إسدوماتي. تدريج جتون هو الدلالة على انقضاء الحكم شيئا فشيئا، سوتا سوتا وانت تقدمو دا نهو يموت الناس حتى الأنبياء جتالا. تدريج جتون كان جتالا. وتأتي غاية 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 يرو جنو حقا أنبياء dhumtu takkatti jechaadha. Kulliin namaa ni dhuma. Wata'atii hattaa ibtidaa'iyyaallee taatee dhufti, gayra aaxifaadha. Gaafa ibtidaa'iyyaa taatee dhuftu harfi atfiin jedhamtu maabaadeen isii gaafa jumlaa ta'e akka jaa ashaabunaa hattaa khaalidun xaadirun gaafa jenne ibtidaa'iyyaadha. وتأتي جار حرف جر اللي تاتين دفتي كما في قوله تعالى حتى مطلع الفجر، حرف جر تأتي. ولهذا قال المؤلف وحتى في بعض المواضع جتارا. قاف حرف في قفتاتي دفتسن بابي كان قلت جتارا. هذا وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.